tokkorratti Washington DC irraa ka dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Nagaan keenya bakka jirtanitti sinaa ga'uu dhaggeeffatoota keenyaatti moltan guyyaan har'aa guraan ala 10 bara 2020 keessummeessituun keessan har'aa Antuu Jibee Horaati. Daandileef buufata doonii biyyootii ollaa wajjin wal isaan agarsiisu babal'isuun jalqabaa jedhu pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afawarqii mataa oduu har'aati. Attam jirtu kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa oduu addunyaaf ana jaallannee gammadaati. Galatoomi jaallannee magaalaa teeppii keessatti lubbuun namoota torbaa darbuun mirkanaa'eera. Oduu booda gabaasa qabna. Haala yeroo Oromiyaa laalchisee waajjira dhimmootii koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa irraallee gabaasa arganne qabna. Gara boodaa dhiyaata. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna. Guutummaa oduuf jaallanne. Daandileef buufata doonii biyyootii ollaa wajjin wal agarsiisu babal'isuu ka jalqaban ta'uu pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afawarqii ibsanii jiru. Yaalii nageenyaa kutaa sana keessatti jalqabame hordofee hojiin kun walakkeessa bara 2020 ka jalqabamu ta'uu sabaa himaa biyya ofiif ibsan. Dinagdeen Eertiraa jajjabeessuudhaaf kanneen hojii investimentii oomishaa hojjechuu fedhaniifis carraa banaa jiraa jedhu gabaasa Birhaana Barhee soraadhees. Pirezidaanti Isaayyaas jimaatti dabre haga guddaan waan nagaa naannootiif nagaa biyyoota ollaa isaa dubbate. Hala immoo hojjeta mootummaatiif jireenya wayyeessuuf mindaa akka dabalaniif manneen jireenya akka ijaaraniif biyya keessatti immoo investimentii jajjabduu hojjechuuf waa dagale. Akkuma nagaan jirutti hojii investimentii illee akka dansaa jabeeffannee karoora itti deemu irratti hojjannaa jechuun dubbate. Akka jechuun pirezidaanti kanaatti investimentii tana warra biyya keessaatiif ka biyya laalleen ka hojii dansaa hojjechuu danda'utti irratti wal dorgommeetiin hojjeta. Biyyoota ollaa waliin hojjechuu fi asfaaltii biyya keessaatiif biyyoota ollaallee waan danda'an cufanu hojjechuuf kurfoo jiraa jedha. Karoora kana buufata doonii asabii mazawwaallee hin babal'ifannaa jechuun dubbate. Akka ni jedha asaba ollootisiitiin walitti dhaabuuf yookaan ammoo waliin daangessuuf ganna kana keessa hojii hojjan karaa Itoophiyaa walitti nu dhaabsisullee karaa Mitsuwaa, Nafaa fi Laga Maharii, Zaalambassaa, Asab, Dabaa Himaa, Asmaraa, Mandafraa, achi ammoo Asmaraa irraa gara Mansuuraa, Akordaatti, Suudanillee waliin ga'uuf tan hojjannaa jedha. Hojii tana biyyoota ollaallee itti daballeetiin itti wal qarqaarree hojjannaa jechuun dubbate. Gama kanneen ammoo akka warri hojjataa mindaa argachuu danda'a keessumattuu iyyuu warri mindaa bara 2016 keessatti mindaan isaanii hin dabalamaniifi hojjataan mootummaa kutaa 12 gad jirulleeni akka bara 2018 dabree jalqabanii mindaan isaanii wayyaa'ee fi dabalanuuf mirkansee dubbate pirezidaanti Isaayyaas. Chaayinaa keessatti lakkoofsi namoota vaayirasii koronaan dhumanii 900 darbee jira. Lakkoofsi kun Biriteen keessattis dabaluun mootummaan biyyattii waa'ee vaayirasichaa fayyaa uummataaf dhimma jabaa fi sodaa uume ta'uu akka labsu godhe. Aangawoonni eegumsa fayyaa akka Chaayinaa akka gabaasanitti dilbata kaleessaa nama 97 du'e. Kunis lakkoofsa namoota Chaayinaa keessatti vaayirasii koronaan dhumanii 908 ga'ee jira. Kan haaraa vaayirasii kanaan qabaman immoo 3,062 galmaa'eera. Biriteen namoota 4 vaayirasii kanaan qabamuu kan ibsite yoo ta'u, waliigalaan lakkoofsi namoota biyya ishee keessaa kanneen dhukkuba kanaan qabaman 8 ga'eeraa jetteetti. Ministeerri eegumsa fayyaa Biriteen Maat Hanok sodaa vaayirasiin kun fayyaa uummataa irratti uume labsuun vaayirasicha akka hin facaane gochuudhaaf kanneen dhukkubsataa jiran qofaatti akka kaa'amaniif mootummaaf aangoo kennan. Jaapaan keessatti dooniin imaltoota adda baafamtee akkuma dhaabbatteetti ka jirtu yoo ta'u namoonni 66 haaraa vaayirasichaan kan qabaman har'a ibsamee jira. Kunis namooti doona sanarra duraan turan ka vaayirasii koronaan qabaman dachaan lakkoofsi isaanii akka dabalu godheera. Jedhameera
yeroba dasa kana kenna ne bilakota namota ragarra tiban kanne misensa warana biyati dan hala barbaje su argatte ojirari u kana ane safi qairan alawante ministeri tisabiya sul korea kibake satilami wambiyati media sabahima ratti filminsa injifachun sena qabesata u barresajran filmin parasite filmi afan biya alan hojjatam kayero duraf badasa akadami argate yoto filmi korea ka kibba kan badasa oscar argate kajal qabate era president trump namotaragarratti ban kan nemisensa warana biyatti tan halo bawjecha ojirari un qanessa fi kan seran alawante ministeri tisabiya akka qoratuf seneta kesatti hoggana parti demokratota akatan chak shumer gafatani juru president trumpin angorra busu sirna gagge famerat Trump ratti raga kan ba'an turan yotau toattota sadarka olana torbatami afurkan nemmotumma kesa hojjetota federala kan nembulchisati Trump hojjiseran ala hojjechu saatilan irat halo ba'u yodende akka qoratuf gafatan mana marena genya biyolesa ka White House kesa ti hayu waye Ukraine kataan letana colonel Alexander Vindman ari amurratti fulletfatan shumar obbolesa lakku Vindman Trump itti dabalani hojirra ariani jiru kana males Gordon Sunland kan bara Trump kakatani ango qabatan $2017 dollara miliona gumachani turani figamta Europa Brussels jirut ambassador America turanis hojirra arianiru bulcha magala sound ben kan kuta Indiana katuran pet budjaj kibtata bori filanno dursa gutubiya senun lakofsa jila heddu qabachuf dursa jiran Parti Demokratota kan kutayawa bayi sagale kan walgayisa torbandarbe base kan jiroto budjaj kan nenjiran senatorota furtam randebe ajilota furtami toko kesa kudafur argataniru odun kenya kanum. Kadake fata jirtan Radio Sagale America sagantafan oromoti. Kamisa darbe nanno kibba sheka magala teppi ke satumno ta hidataniif shakkamto ta ekkamto ta giddut walitti buinsa uma meje amen misensi policy to ko ajefa musaf policy ni stasgabbe suftar kam fi fudaten namon ni jalu buinsa ni darbu wajirre nagav nagenya nanno sana amerkane sejra jiratoni magala ti gamasanin foye ni jiratus umma tamayyu yaddo ke saka jiru ta u magala ti isanis ka ba ajran ta u yonatan zabdio sawa sarra gabasera Ittana tigafataman wajira nagaf nagenye nanno sana obbo andinnet ashannafi torbandar be amajidig demija barakumada mafkulalam walittibu insa umame sana lubbu namota torbadar bu har radio sagale america afmerkane saniru በፒ ከተማ በቅርቡ የተፈጠረው ክስተት መነሻው አንድ ወንጀለኛ መጋላ ተፒ ከሰት ያለ ኡመሜ ቲንካውም ሲሳ የከማ ተኮ ኡነታ ነገ ኤጉምሳንቶ አናጀለ ኦልቹ ያሊ ታስፈመን ኡነታ ነገኛ ረታሌላን ራወቹ ሳታንሰ ሚሊቁፍ ኡቱን ያሊ ጎዱ ዱካሰበነመን ትሬ ረኮንሱን ካን ኡመሜ እትፉፈ ሱምነ ነገኛ የከማ ሰናፊ ካን የከማ ሰና ወሊን ቱራን አከሱመስ አከተ ሳጅራቶኒ በከሰነ ተርገመን ከብሮን ሚዳን ረገይራ ጀደን ኡቦንድነ ተከጀደኒ ታንገዮና ረጋ ቀምኑን ሁምኒ አዳፍ ካንኔም ብሮን ካንዱአን ሸከምቶ ተመልቁፍ ያለን ቀቡፍ ዱካሰ በነመን ተኡዱበታን ግጭቱ ውስጥ ተተካሄል አንድ የልዩ ኃይል አባል ተበቷል ይወጡ በዛ ተሰው ወልትቡ ኢንሰሰነ ከሰት ምሰንሰ ሁምነ ነገይ ጉምሳቶ ኩሉቡን ደርበራ ሸከማን የከማተ እስ ምልቁፍ ኡቱ ያሉ ተርካንፊ ፉዳተመ ልቡን ሳደርበራ ካናናል ነሞኒ በከሰነ ቱራን ሸኒስ ሚዳመኒሩ ወሉማገለ ነሞኒ ቶርበ ልቡን ሳኒ ደርበራ ነሞኒ ጃ ከብሮን ሞመዳኒሩ ጀላን ነሞናች ቱራኒፍ ኦጌሶኒ ኤጉም ሰፈያ ለኮብሰ ነሞተ ሚዳን ረጋይ ድግደማን ዮጋን ኡቦንድነት ገሩ ረጋ ሀማ ዮና ቀምኑን ነሞኒ መዳን ጃ ቆፋ ጀላን ኡቦንድነት መጋለጥ ከሰት ነገኛን ግቶኩ በከተ ደብኤ ወጂን እድለ እትፉፈ ራጀ በሶስተኛው እና በሚቀጥሉት ቀናት ጀምሮ እስካሁን ባለው ሁኔታ አከባቢው አንዛራይ ሰላም ጉያ ሰደፋፍ ጉዮታ ታናኒ ቀበ አንገዮናት ናኖ ሰነከሰ ነገኛን ግቶኩ ከምቦይ ተኡሳፍ ሶቺን እድለ እትፉፈራ ዋልታ ለንደልደላ ሶቺን ጌጅባ ከለሳ ቀበ እትፉፈጅራ
addanchite kature qormati morate pi hala nittifufu dandaw waltalen barnotana no lebra magalaf badiya ke sejran oji idle ittifufu yalingo damajira jadan maqan sani akentuk amne kagafatan jiratan magalatti tok negenyi wayawan jiratus jiratonni magalatti amma yuyaddo ke sejru kananis magalatti isani kanem banjru jad ከተማው ሆነ ብዙም ያው መስመር ሁሉ አልተከፈደም ከባለፈው ወዲህ ትንሽ የተወሰኑ መረጋጋቶች አሉ። መጋለጥቲ ከሳ ዳንድ ላይን ሁንዱም ቱምባናምኔ ከኒሮደር በራ አንገቶ ኮተስ ገብንጅራ ያዶንገሩ አኩመ ጅሩት ጅራ ኦጂኒ ኖጀተሙ መንያላ ጭፋዳ ሃትዴሱ ተጃጀለ አርገታንጅርቱ ሆስፒታል ተይፒራ ዶክተርኒ ኩዳኔ ኦል ኢሳኒ ባኒር ባንክ ላይን ሃንጊቶኮ ከነከ ባንክ ደልደላ ኦጂጀል ቀበኒሩ ገሩ ዋጅራሌን ጉቱማን ኦጂን ኤገለ ሁምኒ ኢትሳፍ ሁምኖቲን ፌደራላ ነገኛ ኤጋጅሩ ገሩ ሃንጋዮም ኢትታኩን ኡመቲ ነገኛ ሳ ኤክስ ፈቹ ቀባ ከነራን ከንከ ኡመቲ ቀዮ ፊዲሴ ባጅራ ጉዳኑን ኩን አባቹ ቀባ ጀዳን ባቲ ደርበከ ሰማጋላ ቴፒከ ሳሉቡን ሞቶ ኩዳኒ ከንደርበ ዮቶ ጅራቱንስ ማጋለቲን ነገኛ ድራኒትን ዴቢኔ ማሪን ሁንደር ማጭሰ ከገገ ፈሙ ፍርማን ዋሪን ሰቀቦ አከዱፉ ከበርባደን ተኡዱበተኒ ሩጀር ዮናታን ዘብዲዮስ ሐዋሳራ kun radio sagale america saganta fan oromo qopi sporti addunyan dorgomi sporti garagara tijirti ethiopian le olympici baranatif namahiddu qoppe fachu tijirti sorat qoppes ayila madunyan dorgommi gargara jirti dorgommi ha tenisi ha wana dunya fed cup itjiran dorgommi barana shantami saddeteso bi khudani jaha tabachu jir guranda lafur jalqabani ebl sagallumat tabatun tenisi america be kamtun serena williams muamtaqe sabate garen america latvia mote tin dorgommi ebl la ufuti fitabart spain great britain belarus russia switzerland if belgium fatlen waradabr waridabre ebl dufo bi khudani laman waltafawlin tabat kamkhanina modorgommi golf ka wana dunyalle singapore titjiran tabata tabsila thailand tabachu jiran kan virusi corona sodata nitin ankisan corona ndukubara dunyadufe biite dundukubhan wan heddun ufra egu jirti doktor ote dunyalle falib tarbadu jiran dorgommi sila thailand tabatanta na gurandala diddami torbati haga bitotes tokkod dabarsan garen kubba miila america mls tabattoti saniti fi kontrata ganni shaniti waru jechu barbaadu fi minda sani gannat dollar million kudani tokkoti fi kum dibja tolchuf walda kubba miila tabattot kubba miila america tin wali galan mls klabota premier league khisa gara diddami jahatol guddifat rugummi kubba miila america tif biyot ollasi ka konka gavjadan lef yo tabattu fi hopijira asa tabattota tif league jajjabe sufi minda sanitana daballe fijeda commissioneri mls dan garber minda tabata mls toko jiat dollar gara kumu afurtama tidiat gannata moduri dollar million saddeti tifi am gara million kudani toko tifi kuma dibbi jahat tabafu dabalamu fijeda kamkhanen amma dunya olimpiki tokyo ti fi kajia sadin to kondubat jalqabani fi khurfo jerti atleto khum kudani tokko taniti gos sporti heddu rat wal dorgomu fi kopi jira japan tokyo ti out jira ethiopia len sporti shanin dorgomu feti tatulle amma dorgommi lamanda barti barresa gare olimpiki ethiopia obota amrat bakalare fu finne dubise manti jirtana kamitti to khurfa out jirtani jeden dorgommi cha kopi erga gole barajar be jalqabame kaneeni irmaalle jedame yaadame gogoso sporti shaneeni amma fi kambe kame fi gicha fi display tira waana kat world te kwando boxing immo qualification darbuda coppa jiru bishanda kani ta kasumat coppa irra jira gogoso sporti shaneeni irmaalle jennet karol fanne gagaru amnesty nirman waana be kamle je la master to kotura atermani mbeka mjechuna kamechu dan namannu ngune yohana gana amma wanni gulala sama gulala kam fakenya boxing jia du fukana ke torban la madu waldor gummi hin kam ya senegal e kwandon biye moroko ti rabatnat akanuma jia tokodu bahin kam kane athletics ti lalchite figiche bayedan
amma dumatti amma wadolet alqaba samni gulalo sahinjiru yero foya namaka buwa kanirma to olympic rat opirre jirama amma abalu turmata amma njedamu intura wo gulala kana darbani ga gara olympic tan kopi jalkalo dorgommi tan kesa shanan tan kesa agam onne tikabdeno khana mo agami yodan delle hark du wangallu tanitini agam matan dabdan ega akuma kanwatura be kamu pigicha ne robaye nuti medalya nargannu bara kana sanegamu pigichu mane kasu bara darbe medalya sadde targanne amma medalya tani ol argachu sankaru yoga sade folakka dura brazil rio de janeiro ti kane olimpikinga gefare Beto quando tun durap ira lenin durgomtam mo durgomin to quando tun agambi khe sababa la chujer te quando wangari tu jira bara darbe sababutu afrika rat work le arganeira mutali ira to kon akasuma nahasas yolle duwara fi ira birati narganeira yolle ngudettun kula fajala bahajirti e gari jira ga akka olimpikiti bara kana firmaati ramale medale argachu gana no hafa yolle magaga kabdu durgomito quando tananta sadarka biyatu magaga kabdu nami bebe kama na inda kabdu injiru amma salamon tuka injira akasuma mutan bara darbe nahasa argate tarisu girma mutan jira warke argate injijuru jole jajjabo amma sele inji adda furachu koppa jiru yala de mani ameta kwando ngusa kami jirna min benne kuni worne ke kwando jira man ke kwando brazil international ke kwando malan jira man kilo kilo dandur go jole biskeleti na magami ndurga dirabda taikela dubarani dubara sokko darbabe rakabi yatitti abalushi gana indekam nyama eroga bawa ke satti qualifikeshini ningi ras manugura adyam basari mutoku yeftu da dakair matuta meka biskleti kana ta debinu metriga mi radro goma la fakka mi radro goma mal fakka radro goma intune road race jerani ki dande kandande rati cycle dande si sankana isarattir matu cho dan saye mirgangala jenneni jolle dorgommi kopau jirtunu jila masadi tafa tokyo dorgomani obbo tamrat bakala olimpiki etiopia ra dosgala te fadana ga khiddo esu naga maye dorgommu ma olimpiki hanane gubani garen kubaka cho hawen america len mexico afurif duwan moteten olimpiki tanaf dabarte tan waline marroshan akkan dabsetten olimpiki dabarte jetu american open sport da ratano ma anene sora la khit gymnastics jabisa kun radio sagale america saganta fan oromoti hoganam biro dimoti communication inanno oromia bogeta chobalcha motumman riptelto tawjin marechu qopada ajadan halatin qama hidate socho wjin garamarit demu rattis abboti gada jarsoli fayyota university garagara wjin mari mari anne rajachun radio sagale america timaniru gudnale wallaga lita qellem wallaga kesa namota sodana genyar rankanke qesani disani baqatan debisuf motumman akajar soli biya fabuti gadawjin hojjetu dubataniru na kormal kato amborra bilblandu bise sababara kona genyaf umman garagam belaf iddo brat baqatu dubata motumman nanno oromia kana qubaqaba yekuma jeda mega qubaqabachu qofsuti imikun motumman nanno romiati di umati karali tarajer rakkon negenya nanno sankirti rukse formata argati umati zagabau qaban karalamani kallatin kan kaldi maturi karito ko hammeda dama teddi abotin gada abotin amanta tv jarsudin biya ke sagalani dubbi ko karana gati ni kabu qaba hammam bode romo ratti kaze romo ke rabu ke ajje se yojira ne kali agunu fuan karadate enti ye fanane tekenna modame kallatin ken media ma maturi kallatin kun hamma ka ide mame hammil kai jira garu motu muraraga am qobrawani ngeñi fi amaskara qamule negeñi atini negeñi kabachi suf diwame hejira mis hammata e wanti diwame negeñi merkani suf diwame jira amma yomo patimina tsana o sadar kasan tsas gabbi argachu qob argate rena jira kana af akamotu mana ndoro mette jero turban laman kana keisa o wataji kan lamata samagitu kana kan kawo mako juriti te ya apoti amanti apoti gada macca keisa dwan university wallaga jimma fi amorati ayota argaman walin mare yero to koge kesine jiraichu da kaman mare ge kesine kana ni wani ratti wazin talatti kaminu minna gabu su dimi arara yero fudachu de ko amma lebel belle motu ma banana arara fi kana nagati
dibufi abban kome kabu abban gafi kabu abban rakkojira jedu ka e walta jittibane te ni rakkiricha sana hikuni danda mawatef kamulen kun gidduwa galen jenne walta jittuko gekesine hayyoni gara sani kabatani dewani ru apoti gadas gara sani tin kabatani dewani jiru kuni feedback isa wali ni lalo bibo giddu kana gidduti hoji braking kabane wanda no jirre amma torban kana kesa guya gara kamisa kufuti adama jira amma sapoti gada gudno ta kana arfan kesuma kesa kon kesa kesuma mo bakara kon nege nya jira jada mo kana tigel jine isani fukane kesa gadi bune wa mo thumma bra badi injuru jira ta mo thumma sirre su na kopada amolin ta sika ban kamu yo jira ta ni siga pisani kana gati ye sani hi kuri ta dama amma sapoti gada ta galani kan jira jal kawame tidi ma jira chuna amma namotni rakkon kan iraga jiru qamala manin tawiyu dubatu gama motummatinis rayan tsebiya namota nagarat tarkam fi furatu lubun namandarba qabeny mancha rakkon kan brasin naqabanun jedan akasuma gama qamai dati boso negesso jonis rakko wol fakkata akagajiru kanisan dubata jirani wankano motummana kamini lala qamni negenya kan motummana anno sanati dati jiru lubbu lemile nagayo kan civili jedamani egenno godurat maljet kune za tamni motum mara tirgaun finito sanatte ku de demes na genya laminanno sana heksi suda kina kina laminanno sana jirato sobi kun na genya isa kun na ne ba egalu da frakatef na genya samel kane su fito sanatte demo kan godam se kamni na genya kun kamni na genya kan federala jirata motum mana anno jira even kana wasa ke sa de ke sha bendallo da balate kurma ani kito na nakasan kejno patana khawchi sani fiddo sati kandemame amma matti ode fando ani ofi kabun kamne negenya sirakko nakasi geera namni ka tarkan fidami nage kamne genya fudate modi civili ratti tangera kanjedo koranan kabuchi garu gafalakko nanno tokotti kamufdemo kamne negenya me shahidate nanno kokese merosenu lupuna ma darbuna ma kitna mina gangidutti midamo kanjedo toraka sirakko namarakki sabaye lamanu ummata kanaf sodada malifi kato kon kama hidate boso na kesa juru tujira kam ni kun kabare te lolu da kama fula be wara ti garo to kon mo kan mo to mana genya ka bacci su de ma kun kan tawu sibili ke tuti umma da gitu gocci umma da gitu ta kun lammi na gami un dan da u kan dilu to rakka sibu bacci na barakki sa immi kun yoro de ma mu o fe ganna gocci umma lu goda ne ramon goda ne kallati ti ni na genya na ando sana barka ne su dan da mu de ma binu de ma pe kan dilu so da de ko ra mu ka bai de sana ma na amma su ko ra ta ne de gar ka chuti sara jira sana gitu tu anjuru kabala man gitu tu mi ta jira je de umma ni ko ta ha bulu da wasu su dan da bai de we ha e nyu kam tu ka ni kan jiru le da wasu su dan da u ka sana gitu ti ro ka ni la do ma tu kun kirenya mata sa jira ta ba dia ke sa jira ta o ji sa ti jira ta wa e lu na wa e wa ra na hum na wa ra nu na wal wa ra ba wa lu sa le da ba de ku da bu dan da ta kana ama motum ma di ni o fe ke no na ka ku da mu ka la tin ke na era o fe ke no da u da ni ro ra ku nu ba me shi da fa me ka dar ka ti fu da ka bu ko da me ra wa ta e fa ngam motum ma di ta ye wa ti da nga dar be de mu ji ra je de amma ma ti yo de fa no ka mu ji ru kar wa na ni ja la sa ra ni du pa chu bar ba du asti kun na ge ne ka ba chi su de ne male um ma ta mi ru da su ji o fe ke na ku chu ti ka ba sa ji o fe ke no ku de kum na ol far ka mi fu da me ji ra te ama sa da fa ni le ki du ga la me ku ku la e ifum matafi jibsane qamni badi qabusera nga fatamo chebugutu bakka dogogure chaftina genya tarkanti fakenya homananno magala na kamtira tirakomme immediately chaasan na genya nanno tarkanti fudatere damote gambella tibakatani jiran keisa akasuma torbandar be keisa bilblan dubisu dafiali gode injira motumman rakko am nanno sanati gaajiru bilisetani dubachu dandeenya oso dufe do kanati numari si sewan jedu kasu hawasa nanno sanjira turati sakasuma diban uwamu rankanke motumman numari si su dafiala ture jedani marisu dabu sagaru wantan merkani fadin qabu kani motumman nanno gambella akka motumman nanno romiatti namota kanin dogara gara takas keisan girafa gata godan nijran kana mari sudaf wanti adam ijra wana chijru sirriti ubachudaf jechul kunna katman sinin jere kamni lamanu kadatti tina demu qabane kesumati ammanamni motumman biye de keza jiru kun motumma ummata fi satin filate yo umbarbadu jere ango rabu sudaf mirte sati ummati daru hamma ango rajulutti motumma satti fi kega fi sada fate rakko saib sate wanne nikki falat kergachu kawti falar dachu fi akki demu ni wa filanno kabu sirrita sia da fi na kadatti kaw amma mat formal karata e ga fi na kana kana karamotu mananno oromiya tiyate jiru acci ki nanno motu ma gambela tin wanti rakko na kashi kai so de fanno kabu garu wanti ni
guddaatti guddaa rumaatiin namni keessaa irraa akka mukaane keessaa irra ture rakkoon naannoo sana jiru sana hiikamuuf hawaasni keessumaa abbootiin gadaa jaarsolii biyyaa abboon namantii bakkaa jirutti hawaasa kana gargabbeessuu qabu kamattiidhaan gaditti buunee mariisisuu qabnaa kan jedhu mareedha amma sila hiikaasi kallattii qabsiifnee dubbii kana hiikuu qabnaa kara mootummaatiin haala nu mijeessaa jedhanii haala mijeessaa jira waltajjii tokko suula kana dura akkuma sila hiikaasen kaasuna kanneens gadi buunaa qaama sana qulqulleessinee bakka jiru sanatti achitti buqqa'ee jiraachuusaa sana ragaadhaan kiliir goonee qulqulleeffannee qaamaan deemanii dubbisuunis rakkoo qabu qabu qaama hidhatee jiru dubbisuudhaaf yookaan asobsiisuudhaaf wanti yaadame yoo jira qaama hidhatee jiru qaamni kun yeroo adda addaa carraan kenname fuudhaaf fedhiin agarsiifne amma sinti torbee darbee ibsa mootummaa naannee jira ifatti qaamni nagaadhaan socho'uudhaa barbaadu mootummaan naannoo oromiyaa balballisaa banaadha waliin dubbannee rakkoo kana keessuma hidhannoo keenya keenyee meeshaa keenya keenyee ukaasuu dhaabnee nagaatiin rakkoo keenya hiiknaatii kottaa kara danda'ameen qaamni bakkeetti bu'ee mari'achuu barbaadu jiraannaan hin mari'annaa jedhameera kanaaf immoo abbootiin gadaa saayyoonni dimmicha keessaa qooda qabanis akka isaan gidduu galan godhamee jira ammarraatti gara torban lama dura dimmicha irratti mari'annee guyyaa afur dura ibsa miidiyaadhaan laanneerra ammammaatti deebi'ee dhufnee karaa kanaan deemnaa kan jedhu hin argamne ammas illee kana nagaatiin deemna yoo jedhame abbootii gadaatti yaada isaanii himatanii abboota amantiitti jaarsolii biyyaatti yaada isaanii himatanii yoo waliin mari'annedhan mootummaan naannoo oromiyaa waliin mari'achuudhaaf eenyu wajjin mari'achuudhaaf qophaa'aadha jechuudha kara nagaa dubbii hiikuudha. Kanaan dura kan akka gaaffiitti isaan kaasaa turani qaamni gamas jiru bilisa kan ta'e walaba kan ta'e qaama sadaffaa kan ilaalcha siyaasaa ilaalcha kamirraayyuu bilisa ta'ee fi qaama lamaaniyyuu walitti fiduu danda'u jechuun kan isaan kaasaa turan kanaan dura qaama mootummaatiin kan bakka bu'ameedha nuun bakka nuun bu'u jedhanii gaaffii akkasii kaasaa turan as keessatti eeggannoon godhamee jira. Amma nuti nama dhimma kana gidduu galeen hojjetaa dhimma kana gidduu galeen hiikuu danda'a jedheef carraa laanne malee mootummaa dhufee miti abbootii gadaati kan kallattiidhaan keessa gallee hin hiiknedanii hayyoota kan keessa gallee hin hiikneen yaada dhiyeessan tole kara mootummaatiin rakkina hin qabu isheen keessa galaati hiikaadha kan jedhame abbootiin gadaa akka nama nutti sirni gadaas kan ajaju eenyuuf loguun danda'ani gadaa sana bulchu waan ta'eef sirna sana keessatti. Eenyuufuu loguun danda'an eenyuufuu ooganii eenyurrattuu miidhaa geessisuun danda'an akka itti anamani abbootii gadaan barbaadne hayyoota oromoon barbaadne nama kanaa wajjin hin teenyu jedhame immoo abbaa wajjin taa'amuun barbaadame eenyu abaluu taa'ee dubbii kana nuuf hiikuu danda'a kan jedhu propoos godhanii waliin mari'achuu dandeenya dhimma oromoo nagalcha kan jedhuu fi dhimma oromoo laaluu nan danda'a kan jedhu kamii wajjinuu taa'ee mootummaan naannoo oromiyaa dubbachuudhaaf balballisaa cufaami abbaan gadaa oromoo kan kanaan oliis furaa duture kan kanaan oliis hin furaa yoo achi keessa hin jiraate yoo achi keessatti wanti rakkoo dhiibbaan jiraate yoo achi keessatti loogii kan godhu yoo jiraate isatti manii ati dhimma oromoo hiikuu hin dandeessu maqaadhaaf jennee wal bira keenya miti afaan tokko dubbannee walii galuu hin dandeenye taanaan faranjiitu dhufee gidduu keenya taa'ee walitti hin waraarsaa jedhee yaada oromoon oromootti dubbatee oromoon oromoo dhageessisuu hin danda'u yoo ta'e jechuudha kanaaf nama barbaadanii abaluu kana keessa galuun irratti turre abaluu galuu qabaa abaluu dhufee yoo jedhe wajjin mari'annaa yoo jedhanii kallattii kanaan dhufan eenyu wajjinuu mari'achuudhaaf balballi keenya cufaa miti kan afaan isaan beeknee wajjinuuti mootummaan biyya kanaa mari'atee kallattiidhaan biyya kanaaf waan faayidaa buusuuf hojjechaa jira kanaaf nutti dhagahamuu qaba yoo ta'anii kan du'aa jiru lammii keenya kan ajjeesaa jiru lammii keenya walii walii keenyatti warra gumaa ta'aadhaa jirra kanaaf oromoon bilisoomus tokko oromoon gaaffii bilisummaa gaafates tokko oromoon onbulchina jedhamee garasii garanaatii gaaffiin paartiin oromoo meeqaa sabni irra socho'aa jirus tokko waan ta'eef an balballi banaadhaa yaada banamaa finnee rasaasa dhukaan sun ala taanee gadi keenyaa mari'annu abaluu dhufee dubbii kana eeguu danda'a abaluu eeguu danda'u abaluun baasaa abaluun galchaa jira waliin mari'achuun hin danda'ama fala jedhee waan yaaduudha mootummaan kan kenne abbaan tamanan gamii wajjin mari'achuun hin danda'ama. Yeroo sanatti mootummaan qophaa'aadha dhukaasa gama humna waraanaa yookaan qaama nageenya eegsisuun dhaabuudhaaf kanaan dura kunis akka gaaffiitti ka'ee ture waan ta'eef. Kutaa lammataa marii kanaa bor itti deebina obbo Geetaachoo Baalchaa hoogganaa biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo oromiyaa ni galateeffanna. Raadiyoon sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a lamaaf walakkaa jalqabee hanga sa'a sadiitti meetir baandii 22 yookaan kiloo herzii 13765 irratti meetir baandii 25 yookaan kiloo herzii 12040 irratti akkasumas
meter bandi sodomi tokoyokan kilohertz kuma sagalif bafrif saddeta mishanirat witata hanga jemaatat qopi afanormotin dabarso sirattrawota qopi boritin walet debina nagat bula am saganta afan amarat utifuf